Kabajamtoota daawwattoota keenya jarreen argaa jirtan kunneen obboleewwan keenya ijoollee Oromoo humnan dirqamanii adda waraanaatti faashist Abiy Ahmediitiin hiriirfamanii gooticha humna waraanaa Tigraayitiin booji'amanii Tigraayitti kan argamanidha. Tigraay keessatti akkuma beekamu booji'amtoota kumoota 10 kan lakka'aman jiru. Kumoota 100 kan lakka'aman immoo adda waraanaatti irbata rataataa fi irbata warabeessa ta'aniiti jiru dhalattoonni Oromoo kunneen. Guyyaa har'aa dhalattoota Oromoo umurii gadii akkasumas dubartoota akkasumas dargaggoota Oromoo hedduutu jira. Waan nuun jedhan qabu nu hordofa. Maqaan koo Olbaanaa Biraanuudha. Iddoon itti dhaladhe godina Gujii aanaa Sorraan keessa. Ammoo waraanni kun waraana Itoophiyaallee ni jedhamu waraana Abiy baqa aangoo ofiitiin guddifachuudhaaf kan dalagaa jiru keessa isa tokkodha jedhama. Ammoo ijoolleen achiin jirtan waraana Abiy keessan. Ijoolleen sun gaafan humna waraana Tigraay agartan harka kennachuun keessan dirqama isinii ta'a jechuudha. Maqaan koo Shuumee Iddeessaa Abiisaan jedhama. Kana itti dhaladhe Gandabarrattidha. Kanaan jiraachaa ture oolotadha. Yaa'u akkuma jedhamu wataadara hidhamnee gallee jalqaba waraana nuun barbaachifne waraana hin taane keessa gallee. Yaa'u Abiyyiin cafcafaa Oromiyaa irrattis gochaa jiru nuun dhagaa irraa waanuma keessa turre agarreessi. Yaa'u garuu warra Oromoo taatanii ammayyuu waraana kana deemaa jirtan namichi silxanuma isaa guddifachuuf hedeen malee nuun Oromoo waan nuu ilaallatu hin qabu waan taanetti gallee. Mirata Waqee Daammasaan jedhama. Godinni koo godina Jimmaati. Aanaan koo aanaa Gommaati. Qabaleen koo umriin koo 19. Qabaleen koo immoo Dinuu jedhama. Ganda Dinuu. Affaariin keessatti akka maarra qabne beekamnee jirra. Uummanni Tigraay immoo nu qabeera. Ija gaariitiin nu ilaalaa jira. Ammas ta'u uummanni Oromoo taatanii. Intinii deeggartoota Abiy kanatti akka hin galleen jechuun barbaadan. Paartii badhaadhinaa kanatti akka hin simanne jechuun barbaada gara kootiin. Maqaan koo Dammee Tasfaati. Kan inni itti dhaladhe Wallagga Lixaa Aanaa Gullisoodha. Kan inni itti qabame immoo Qobboo, Raayyaa Qobboo. Kanan jechuu barbaadu ijoolleen keenya isin jettanii dhumaa jirtu. Uma tokko wanne nu fayyadu hin qabu qabsoon kun jechuudha. Wama tokko waan nu ilaallanne keessa galee harka abidda baqaa waama tokko waan nu fayyadu hin qabu. Ijoolleen Oromoo ammas giddiidhaan humnaan adda dhufaa jirtan akka itti hin galle isiniin jedha. Ani immoo nagaa kooti wama tokko rakkina hin qabu. Naasee 21 rukutamee qusulii koo akka kan isaaniitti naa dhiqanii na fayyisanii kunoo lubbuudhaan jira gayyoonaatti. Wama tokko rakkina hin qabu. Warri giddaajii kan bakka giddaajii keenya jirtan kan ammoo harka keessan kennadhaa. Ofumaan duwinaati baqaa. Iddoo maleetti du'aa jirtuun isiniin jedha galatooma. Maqaan koo Fiqiree Asiraatiin jedhama. Kanan itti dhaladhe godina Arsii aanaa Diksiis. Kan iddoon itti qabame immoo Qobboo Raayyaa Qobboo iddoo jedhamutti hin qabame jechuudha. Iddoon nuti uummanni Oromoo zimjanneetuma dhumaa irra jechuudha ijoolleen Oromoo. Raasuma irratti dhumaa irra zimjanneetuma bineensi nyaachaa irra jechuudha ijoolleen keenya warra du'an. Kan warra lubbuun jiru fiigee jalaa ba'a warra dhaame warra du'e kaasanii namni awwaaluun jiru jechuudha. Ijoolleen Oromoo zimjattanii kana dolaaltan asitti hin galina. Nuti takka ibiddatti gallee argineerra ibidda kana keessa guyyaa waaqayyo nu baase ba'uu dandeenya. Isin immoo odoo keenya kana dhageessan asitti hin galina. Warri itti galtan yoo dandeessan harka keessan kennadha. Warri immoo yoo dandeessan ammaaraacii lama qabdisin yookaan gara biyya keessanii badaa galaa. Yoo dadhabdan immoo uummata Tigraayiif harka keessan kenna. Wanti isaan godhan hin jiru jechuudha. Uummanni Tigraay edda as dhufneeti wanti takka nu hin goone. Nu nyaachisu, nu obaasu. Warra caammaa hin qabneef caammaa kennu. Kanaan ala wanti isaan nu godhan hin jiru akka uummata keenyatti nu walaalaa jiran waan ta'eef nu nagaa keenya jirra. Maatii keenyanis nagaa jirra jechuu barbaanna waan ta'eef ijoolleen keenya dhumuu hin qabdan. Maqaan koo Alamituu Ambisaan jedhama. Kanatti dhaladhe ganda Qaqqaroo Jibaat godina Shawaa Lixaa. Ani kan itti qabame ganda bakka Qobboo jedhamu Qobboo Raayyaatti hin qabame. Akkuma walii galaatti waraana bakka daangaa Qobboo Raayyaa jedhamutti hin qabame. Waraanni kun uummata Oromoo uumaa hin laallatu. Ofumaan gallee akka allaattii lafatti harcaanee dhumaa jirra. Uummanni Oromoo waanta isiniif ergaa dabarsuu barbaadu obboloota koo hundumaafuu baqa nu ilaalaati.
akka allaati lafati dhumaa jirra hundi keessanuu gara waraanaa akka hin galle waraanni kun uumaa faayidaa hin qabu obboleewwan keenya abbootiin keenya illee hundumtuu dhumaa jiru hiriyoonni keenya nu bukkeetti waan dhumaa jiraniif waraanni kun uumaa faayidaa isin hin qabu. Maqaan kee Taajuu Umar Huseen jedhama. Dhalataa Oromiyaati. Godina Baalee Aanaa Daawwee Qaachan Gannaa Dibbee Moolaan jedhama. Bara Taaxaa kutaa 1013 poolisii Oromiyaatu jira dorgommii beeksisaa dorgomaa nuun jedhanii poolisii Oromiyaa jedhanii ji'a tokko bultii qorichaa leenjitan akkana nuun jedhanii asii deemne sultaana seenne sultaana baanee amma gara waraanaatti deemne waraana kana seennu kee garuu nagadise sababni daangaan kun daangaa keenya miti waan ta'eef daangaa amaaraa yookaan daangaa nama tokko irratti lubbuun kee sababa bo'uufi gara na yaate maalifi lafa kiyya irratti osoo hin taane lafa kiyya irratti ho'in oromuma irratti osoo du'e duuti waan guddoo miti. Du'a sanne osoo hin taane duuti gara na nyaate amma. Waraanni kun waraana humna Oromoo laallatu ijoolleen Oromoo baay'een isaanii goddamaa jiranii lubbuu isaanii wareegamaa jira waan kana ta'eef Oromoo tatanii akka waraana kanallee hin galle gabaasa isin goona galatoomaadha isin jedha. Waboon jiranii deemati isaanitti makama ijoolleen waraana keessa jirtanillee isaanitti makamuu yaala amma tokko amma isin danda'ame isaanitti makamuun immoo carraa dhiphaa yoo ta'e waraana Tigireetiif harka kennaadha lubbuu keessan baasa isaanillee akkuma uummata keenyaa agarreerra bakka. Achi gizee bakka kaambii jirru amma bakka nutti mataa turan nutu beeka amma gizee dhumnee agarru garuu uummata oromootiin adda miti isaan nuuf uummanni Tigiree tokkodha bakka uummata oromoo faana ammayyuu bakka waraanni isaaniillee ijoollee keenyallee ijoollee oromoo isin ijoollee oromootiin jedhu heen jennaan ijoollee nu biratti qostoltirree fuudhanii waraana isaanii faana ka'anii nu hidhaa turan ijoollee dhiiga keenya nurraa miicaa turan waraanni isaaniillee jechaadha bakka akkuma waraana keenyatti. Yaa akkuma uummata waraana warra caakkaa jiru bosona irraan gootota uummata oromoo bilisa baasuuf qophaa'aa jiru yaa ijoolleen amma miidiyaa kanarraa warra dhagaa jirtanillee gara isaanii namaati uummata keenya bilisa baasadha. Uummanni Tigiraay waggaa 27 kan Itoophiyaa wajjin tokko ta'ee Eertiraa lolaa ture har'a garuu Eertiraa kan biyya weeraraa ture wajjiniin ta'ee kan amma Tigiraayiin lolaa jiru. Gatii ta'ennaan amma waraanni oromoo taatan akka kanatti dhuftanii balaa kanatti hin galee jechuu barbaada kanan isinidha. Waraanni kun nuun ilaallatu daangaan keenya isin jiru maal asiisoo hin wallaalummaa asitti nu galchee isin immoo nurraa barattanii lammata akka asitti hin galle isin jechuun barbaada obboleeyyan kootiin jechuudha. Uummata oromoo hundaan bakka jirtu hundaan kuni hojii gaariidha akkanas sii godhaa achi dhaxxaa jedhee akkas galchuu hin beekama. Abiyyiin jechuudha nageenyaan barbaadaa jedha wanta akka nageenya waan inni barbaadu hin jiru uummata keenya fixaayira hin dhumina asitti odoo nageenya barbaade uummanni keenya irraa asirratti hin dhumu jechuudha saniifuu ijoolleen keenya nurratti ilaaltanii as galuu dhiisuu qabdan isiniin jedha galatooma. Yoo waraana galtanii illee gara uummata Tigiraay yoo dhuftan harka keessan kennadha lubbuu keessan baasa uummanni Tigiraay uumaa nama hin godhu. Dura uummanni Tigiraay nama ajjeesa nama maal godha jedhu uumaa nu gochaan jiranu nu laatu nu obaasu nu uwwisu uummata Tigiraayitti harka kennadhaan jedha.